Kanaan babbareennee dhufne keessummaa jabdu takkaa jiraarra. Keessummintii tun eenyu jechuun hin oolamu. Keessummaa koo seeni kottu. Seenuu? Seeni seeni seeni. Ayyee. Wayirra keessummaan. Jajjabduudha. Jajjabdu. Hogguun hin jiru. Hogguunuma jirti nu haadha kaanus. Anillee gaa dhiyoo tana babbadullee. Arra keessummaa taanee dhufne isiniif jechuudha. Kanatti mee keessummaa dhaabbu. Ni duyita mun duyita. Moo baasee. Urgaa. Aannan qoraasuma. Aannan qoraasumaa kanuma akka biyya teenyaa sanii jechuudha. Akkasi gaarraan tanaa nu haala kanaan dhufne jechuudha. Hoggaa isinii babbareennaa isinii sottollaas jenneeti akkasuma. Akkasuma. Daawwattoota assalaamu alaikum jeen waan baddeef. Waan baddeef ittiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota kuulaniitu bakka mabbalayyiin kiyyaa nagee qabdanii fayyee qabdanii akka isin nagee qabdan abdiin isinirraa qaba. Arraan tana gaa kuulaniin aannan nama baastee na fiddee biddeenumaan hin argine malee nyaadhee aadaas na keeysee fiddee as na keeysee fuula keessan dura. Hordoftoota irraa maaliif baddee viidiyoo maaliif galakkisuu dhiistee kana naan jette hin banne lakkinumaan jiraan jeeni jiraannaan kootu wayyee akka jirtuun si garsiisa ittiin na fiddee. Daawwattoota keenya egaa akkasumatti anilleen taanaan isinilleen taanaan waa isinii gadi dhiisutti hin jiru isinirraa bannee isinirraa qaaloyne jechuudha. Mee mukaanus duraan dursee daawwattoota keetiin nagaya fayyaa gaafattee waan baddeef mee keessa ibsiif maaliif akka baddee nagayaaf xeeriif dalagaaf maaliif biizii taate? Wallaahi biizii wanni ta'eef akkanumatti hin biizii ta'e bas ni jira miti. Gizee bultuma tana biizii taataa ilmuma biizii taataa jaarsuma biizii taataa bas jireenyuma kee ka dhuunfaa mataa keetii kanaatiin sooshaal miidiyaa si irraanfachiisa akkasuma hojii hedduullee irraa hin banne viidiyoo bas kaanii jira miti dhugumatti gizeenii fi bultiin tun biizii si gootee wanni hundi akkanatti wanta si taate. Yaannummaan viidiyoo ati hordoftoota marti kunuu siif dhufuu dhiisa. Hordoftoota kanaa wanni marti ati isaan biraan geessu waan bareedduu ta'uu qaba. Waan hamileedhaan isaan hordofan ta'uu qaba. Mush yeroo hunda wooma wal fakkaataa takkaa wooma namni biraa dalagee ati dalaguu waan haaree yaada haaree takkaa immoo diraamaalee gaggabaabaa babbareedaa tura keessaa takka takkaas biraankii hedduu fiduu mush waasir olii dhaabnee biraankuma hojjechuu dabalataan ammas waasir olii dhaabnee haasawuma hojjechuu waan nama dabbaraa hordoftoonnummaa kunuu maal nuun ja'anii yaada haaree chaanaaluma kanarraa xiqqisho turre yaada haaree yaada bareedaa diraamaalee gaggabaabaa babbareedaa hedduuttis turre baatii keessaa guutuu akka illee maan taane biraankii bareedaa yaani namni hin hojjetin kanaaniin dhufaa jeeti wallaahi laazim ani gama mataa kiyyatti jechuu ummu kaanus irratti ammallee diraamaa hin eegalu ta'a humaa gadi hin dhiisne. Diraamaa akkasiitiin qopheessu jira gama kiyyaa jechuunaa fi abbaan kaanuusis diraamaa fi waan hordoftoonni hawwu waan isaan gammachiisa waan isaan laalan isaan kun ammata meeqa guutuu nu lafaanii nu laalu jiran ammata meeqa guutuu sheer nu godhu jiran ammata meeqa guutuu jireenya keenya kan amma jirruun kun rabbi sababsannee rabbi booda hordoftoota keenyaa jechuudha. Saniifuu daawwattoota kana mush nuti isaan tuffachaa isaan waan isaan dabbaraa fidaafiin oollu waan babbareedduu fiduufi qabnaa jeetii yaada qoqopheessinee diraamaa hojjechuu jirra. Saniifiin akka ture laakiin diraamaa ajaa'ibaatiin isin deebi'u jirraan isin jaa tanumaaf dhiifama asuma. Si gaafataayyee eessa baddee yoo farada waan baddeef itti idaates niin himaan faradan beeku beektaa. Hordoftoota yoo faradde dhugumaan himaan. Faradu. Daawwattoota kiyya wanni hin badeef jechuudha. Ammas akka duraanitti nuti warri diraamaa dalaguu kun bakka takkatti walitti qabamnee hin jirru namoota akka takkaan asiichi basaaluma jireenya adda faffacaasee tokko tokkoon lama lamaan namni hin jiru akka duraanii sanitti hawwiidhaan dalaguudhaaf wanni yaada wanni hin taane bas akkanuma nu dadabbaree haaluma jireenyaa kana kan waa wal qixxeessuu waa maal jechuu si wal qixxaattu malee waan takka hin dalaytuumi sanumaafuu jireenya kunis wal nuu qixxaatee akka fadiin teenyaatti akka duraanii gammachuudhaan dalaguu numa feena jechuudha. Bas haaluma bas ijoolleenis asiichi taan asuma achi faffacaaneef bakka takkatti hanga deebinee yaadni keenya bakka takkatti deebi'uu jennee banne malee waan birootii mitiin isiniin jaa. Inshaallah yoo rabbi jedhee akkuma mukaanus jettetti bakka takkatti diraamaa fi waan takka takka waan babbareedaa waan kwaalitii qabuun isin ni qabannee dhufna jechuudha. Diraamaadhaan isin eegalla. Garuu har'aan tana wanni dhufnee salaam isiniin jenneef akkuma amma jirru kanatti mee daawwattoota keenya biraan haa geenyu jenneeti isiniif qabannee waan takka takka akka isin salaamnu jennee isinis ni yaadne nutis isin yaadne isinis nu yaaddanii salaam isiniin jechuuf dhufnee jechuudha. Akkasuma sanumaa fi jechuudha mustariyaa gaafachuu dhufe wanni mustariyaa si dhiyeesseef jechuudha. Waa'ee Hacaaluutiin isii gaafadha. Waa'ee Hacaaluu keessaa maal na gaafattaa jechuun kee hin oolamu. Wanni si gaafadhu Hacaaluu rabbi biyya irraa sablisu. Dheengaddaa mata isaa akkuma goonetti harkitanii jirtanii chaanaala lama hundarra gadhiifamee jira. Saniifuu Hacaaluu har'a amata kana akkanatti haala kanaan kabajneef. Hacaaluu amata amma amata birootis ni kabajnaa yoo jenne nuti numa gaddinaa jechuu gaddi keenya hin oolamu. Garuu Hacaaluun yoo kadu'e sun ka'ee amata dhufurratti akkam Hin duune bara sana caala. Hin duune bara. Inni hunduune. Ni hunduune nama du'e kaa. Nama du'e kaa inni ni jira. Jira onnee xiyya keessa jira Hacaaluun. Onnee xiyya qofa osoo hin tahin onnee ilmaan. Yoo uummanni kun piraank nu godhanii fuula isaa nuuf fakkeessanii inni ka'ee oo lafarraa. Yoo ka'e kaa bas gammachuu addunyaarraa gammachuu guddoodha. Maal ati amma maal goota gizee inni amma akka tasaa Hacaaluun ni jira ka'ee jira. Ni boo'a. Haara boocha hin gammaddu. Gammachuu keessaan boo'a. Gammachuu keessaan boo'ee. Bas kaa silaa taatee silaadha dubbiin silaa wanni akkanaa kun ka ta'u ta'ee gammachuu keessan waan boo'a. Mushaan qoftiin hin boo'u ilmaan Oromoo hundi ni bo'an. Mushaan qofa osoo hin taane Hacaaluu akka wallisatti hin jaalannu. Akka qabsaawaatti jaalanna. Akka qabsaawaatti ala dabree akka nama obboleessa keenya malee akka nama halaalaatti hin jaalannu. Jecha isaan ibsinu hin qabnu isa jechuudha. Maaliif jennaan inni goota caaleeti waa hedduu Oromoof fakkeenya ta'eef. Namni guutuun isarraa fakkeenya fudhachaa akka Hacaaluu kana jechaa jira jechuudha. Isa akka Hacaaluun fakkeenya namaaf kaayee deemetti fakkeenya namaaf taana akka Hacaaluu kana ta'e je'ee namni akka isaatti tattaafachuu jiru ni jira. Meeqaa keessa fakkaachuudhaaf tattaafachuu jiru jiraami. Akka Hacaaluu san ta'uudhaaf bikka isaa bu'uudhaaf meeqaatu akka isaa fakkeessee sirba akka isaa fakkeessee taphachaa jira jechuudha. Saniifuu namni bakka Hacaaluu bu'uunillee hin jiru. Hin jiru garuu fakkeessuuf isa yaani akka tattaaffii amma mucaan sirba garuu Hacaaluu fakkaatu hin jiru. Oromoon hedduudha. Ni jaalannaa si Hacaaluu laakiin namni isa fakkaatus hin jiru. Namni akka isa yaadus ni jira jee yaadu. Nama hanqeefitti an hanqeeyyan ni yaada atiillee hanqeefitti ni yaada. Oromoo taanee hundinuu hanqeefii yaada ni qaba namoota jechuudha laakiin akka Hacaaluutti namni kun Hacaaluu fakkaata namni kun sagalee Hacaaluu qaba namni kun akka Hacaaluu yaada jee tokko kan hin murteessin agarree hin jiru illeedha. Silaa ilma dhalee ilma dhalee ilmisaa guddatee ilma Hacaaluuti akka Hacaaluun ni ilaalla. Ija Hacaaluu laalluun ilma isaa ni ilaalla laakiin amma namni laalluun hin jiru. Shamarran isaa ijoollee isaa yoo taatu. Ijoollee isaa. Akkasii jechuudha lammaffaa wanni si gaafachuu deemu takkaffaa maal si gaafadhu? Hacaaluun silaa du'arraa ka'e. Du'arraa silaa du'ee amata isaa kanarra kabajnee fi dabarsinee amata lammaffaa silaa du'ee kaka'u taate maal gootaa sin jennaan aga haala kana kaafne jechuudha. Hayyee lammaffaa irratti sirba Hacaaluu keessaa yeroo dura ka dura dhageeffatte osoo inni hin du'in dura sirba isaa ka dinqisiifattu ni qabda. Gaara keessa dhaabbatee hoollisu san kamidha? Gaara keessa? Laa uummanni daansii taphatu. Laangaloo. Gaafa san qallishaa tokko. Hacaaluu kana gaafa hedduu didas illee hin beeku. Maqaa isaa Hacaaluu ta'uun hin beeka. Qabsaa'aa Oromooti akka ammaa kanatti hin barree. Kuma barree inni OMN irra dhiyaate hundinuu didas isa jaalannee isa barree malee. Hatta ani illee hin beeku gaafa OMN irratti asii waliin ilaallee mana kana. OMN irratti eega dhiyeessan booda qaceellotti onnee keessa nu seena malee san dura yaani dhugumaan himaan seenaa isaan beeku. Namni beeku hedduun ni jira. Laakiin akka kiyyatti wallisaa ta'uun hin beeka. Laakiin qabsoo isaa dila san keessatti hin deemne jireenya isaa keessa hin beeku. Eeguma chiddeessan jireenya isaa keessa beeke. Walleen isaa kan hin dura dhaggeeffadde Laangalootoo keessa. Laangalootoo sirba Laangalootoo jedhu sun jaalatti san dura dhaggeeffatte yeroo duraatiif sirba Laangalootoo jedhu kan uummataa hojii kana ijoollee wanni dhuftee walitti qabamu sanii meeqa viidiyoo wanni. Kan viidiyoo irratti inni qal'aa ta'u. Eeyyo kan inni akkana ulees gubbaa kaatee eeyyo anis sanumaan arge yeroo duraatiif sirbiin yeroo duraatiif Hacaaluu ta'uu argee sanumaa deebi'ee kan lammaffaa ka suusii bunaa dafanii danfisu. Maashoo hammatanii raffisu jamoo kan taasisan. Awwallee kana seef hin godhadhu. Hin qabaddu wallee sammuu keessa. Eeyyo sani jechuu sirbii isaa garuu eega inni du'eewoo ka sirbii haalaan jaalattee sitti tolee yeroo hunda dhageeffachuu jaalattu sirbaa Hacaaluu wayi jetteetti yaadu. Haaree hamma gallakkise hamma galladhee eebbisan. Wanni jiru malmallisaa. Maal mallisaa ka jiru keessa albama isaa. Albama isaa maal mallisaatis keessa ni jira bar sirbi. Maal mallisaan. Maqaa albamaati. Maqaa albamaati laa sirba keessallee ni jira. Ani hin beekne sirba isaa guututti ilmaan dhaggeeffadhe laakiin hunda seef hin goone ilma namaa kajoobtas ni jaalladha. Ilmi namaa daggalaa. Waa hunda keessaa qaceellutti sirba isaa haarawwan keessaa kan hin jaaladhe ilma namaa kajoobsan onnee tiyya tana keessa na jira. Jira miti. Wallee nan qaceellutti egaa wallee isaa keessaa gadhiisan keessaa dhaggeeffachuu eegale sanii yeroon dhaggeeffadhe hunda yoon boo baaddillee maanii sana mara ammaa. Sirba ilma namaa joobsan. Ilma namaa joobsan keessaa. Ilmi namaa daggalaa. Akkasuma jira galatoomaa jira hedduu jira albamni wallee 14 qaba. Wallee 14 garuu sa'a takkaa fi wayii. Isaa hunda keessaa garuu ilma namaa. Ilma namaa. Ayyee akkasanii jechuudha sirba isa booda amma sirba 14 keessaa tokko dhaggeeffatteemi. Hatti aanu kasanirra bareedaa yoo ta'e hatti aanu kasanirra bareedaa yoo ta'e hatti aanu kasanirra bareedaa yoo ta'e kami ati yeroo hunda isaan yaadattu ka onnee ta'e keessi taa'ee inuma hin irraanfatte. Ka biroo yoo dhufe kanaan ni jijjiirta. Hin jijjiiru ilma namaati. Ka ilma namaati malee hin jijjiirtu. Ka ilma namaati dabalatee ammaas haadha mana isaatiif wabii koo jee ilmaan isaatii wallisee. Maaliif fakkeenya namaa tahaa fakkeenya dargaggeessaaf tahaa inni amma nama jaartii isaa rakkina hojii dabarsee balloo hojii dabarsee bas ni jira miti fakkeenya ilmaan Oromootiif tahaa nuti qofa osoo hin ta'in haadha mana isaatiif wallisuu ilmaan isaatiif wallisuu fakkeenya ilmaan Oromootiif tahaa haadha mana ifii jabeeffachuu ta rakkoo keessa hojii dabran ta balloo wajjin harkan ta gaafa ballutti hojjechi bahuu ka'an ka'ee inni irraa wareegamee jechuudha. Hangisee waa'ee isaa dubbadde hundaniin boo amma keessatti na hojjiste na boojjiste. Laa ilaa. Wallaa keessatti na kutte na boojjiste. Ayyaan boo'in kamaalesh. Laas namni boo hangisee waa'ee isaa. Garaan isii laafaadha gisee isii waa'ee caalu. Inni walleen isaa bara wallee isaatitu nama boojjisa. Laas hin boo'in. Oromoo keessaa namni haadha manaa fi akkasii jaalatee kabajee ilmaan isaatiif wallisee akka waan du'u deemu ani bas garaan isii jabeenya akkamuma jira isuma saniin itti yaadadha wallaahi nuti wallisaa keenya Oromoo jechuun wareegama jiru akkanatti Hacaaluu ulfeessinee jaalanna isii ta'u wallee san hunda baasee fi jaalala isii keessa jechuun amma durallee baasee fi jira. Amma durallee sirba bareedaa baaseef gaafa mana hidhamee hidhaarraa bahe isiin yeroo hedduu achitti deddeebitee waa hedduu. Isillee wallaahi. Jaartii gaariidha ilmoo namaati gaafa rakkoo hojii dabarsitee gaafa balloollee hojii dabarsitee ammallee waan kaayyoo Hacaaluun kaayyate san nama gargaaruudha nama gargaaru san nama gargaaree bakka hin gahaa jetteeti kaayyoo isaa guutuuf tattaafachuu jirti ammallee akkanuma rabbi irratti haa jabeessu isallee rabbi biyya irraa salphisu bas maaliin jaabasa Hacaaluun Hacaaluun gisee maqaa Hacaaluu kaasne ni boonye dirqama wallaahi. Way mustariyaa garaan si hedduu kana laafaadha jechuudha. Bas gisee waa'ee Hacaaluu kaastee waa'ee Hacaaluu sirbaa Hacaaluu gaafa silaa wanni isanis hedduu boochee agartanii jirtanii wanni gubbatti gaafa sanis jechuudha. Akkas hin boo'in rabbumaa jira inshaalla isaas biyya rabbi irraa sablisee isaas wanni godhe akkasi gaafa sanis ni boochee irrallee ni boochee hin boo'in. Wallee isaa sanii nu ibsaa bar isaan jirra gisee ilmaan isaatii wallisee haadha mana isaatii wallisee amma yeroo ammaa kana keessatti wallee isaa gaafa eebbifamu inni hin jirre bas waa hedduun nama dhaga'ama. Dargaggeessni keenya fakkeenya irraa fudhachuu qabdan haadha mana keessanii jabeeffachuu qabdan taballoo hojii dabarsan maal hojii dabarsine waa guyyaa tokko isin si aarsuuf jecha osoo hin taane maal hojii dabarsine jettanii if duubatti deebisanii waa hojii dabarsan yaaduu qabdan mush guyyaa tokko isii walloltaniif isii tuffachuu hin qabdan isin jaa. Maal feeta? Akkasii jechuudha mustariyaan haala kanaan nama boojjistee garaa nama akkana garaa nama akkana raasta. Haa Macaaluu haasa'u jira. Macaaluu haasa'u jira. Akkas jechuudha waa'ee Hacaaluu amataanii miti guyyaanii miti sa'aanii miti yeroodhaan dagachuu hin dhiifnu jechuudha. Maaliif waa'ee Hacaaluu yeroo hedduu inni nu keessa jira jechuudha. Eega keessaaf du'e san durallee seenaa isaa beekuu baannu amma seenaa isaa barannee jirra maal akka inni ta'e barannee jirra. Beekuu dhabuu keenyaaf waa hedduun nu galaa jira illoon goota akkana nu keessa jira illoon nuti kun waan takka hin beeknu jenne. An amma eega inni du'e boodaan seenaa isaa maal isaa baradhe malee san dura hin beeku waan kana waan san. Maan beeka bas dilas keessa. Dilas akkasuma kaa namni guutuun saniifuu yeroo miti sa'aa miti guyyatti miti isa yeruma takkaaf qaxab osoo sammuu teenya keessa nu hin jenneen oolu waan takka takka waa'ee isaa akkana yayyaadannee maalii akkanaa jennee isin biraan gaggeenya jechuun waa'ee yayyaadachuun inuma isa hin oollu jechuudha. Akka saniif waan takka takka yayyaadannee waa'ee isaa kaasnee gaafii fi deebuu isaa taatu wal gaafannee maal jaalattaa maal fedha. Hacaaluun silaa osoo hin du'in dura maal akka ta'e beekta. Osoo hin du'in dura maal akka ta'e, maal akka ta'u moo maal akka ta'e silaa. Maal Maal silaa osoo akkana ta'ee du'e yaani hedduu waan irraa sheenutu. Waan irraa sheenoo. Silaa caaluun arrallee sheenaan qabu, alhamdulillah, ilmaan dhalaa dhalee jira. Dhalaa sadii dhalee hambifatee jira ija isaa. Garuu silaa ilma dhiiraa tokko dhalee bakka isaa bu'u. Maaliif jennaan, dhalaan inta warra namaati. Si galee, akka dhiiraa sanitti qoma sii dawattee bikka abbaa kiyyaatiin bu'a jettee abbaa isaa saniif wareegama isaa san deebisuu hin dandeessu. Dhalaan anumarraa mataadha. Dhalaan ta namaati. Silaarra alhamdulillah irrallee dhalee humaatii miti. Dhalaas dhiiraas rabbumaan namaa kanna. Garuu dhiira tokko, qabsaawaa tokko kan isaaf bikka isaa bu'u. Haayate silaa dhalee. Silaa akkas jettee. Silaa akkasiin jaa. Ani immoo akkamiin jedhani beektu? Maal? Hacaaluun osoo hin du'in silaa islaama ta'ee du'e. Eeywaa, sanis yaada gaarii. Silaa islaama ta'ee Silaa du'e. islaama ta'ee du'e, har'aan tana wallaahi ni qalaafan. Qaleetiin miskiina nyaachisee du'aa godhaaf. Har'a garuu waan amantiin teenya Oromoon amantiin addan qoodamtu, Oromoodha hundi keenya. Kanarratti immoo amantii san wanta jechuu osoo hin taane, bas silaa islaama ta'ee du'e, amma akka amantii teenyatti, akka amantii teessanitti isinis amata isaa kabajuun homaa rakkoo hin qabu. Nuti amma jaalala Hacaaluutiif kabajne malee amata Hacaaluu kabajuun hin jirtu amantii keenya Hin keessaa. jiru amantii keenya. Huccuu gurraattii uffachuun hin jirtu. Silaa garuu islaama ta'ee akka amantii teessanitti isinis kabajuuf jirtan amata isaa. Waan isinirraa waan akka amantiin teessan isinii goote godhuuf jiran jechuu warri amantii tokko. Warri amantii Nuti yoo garuu warri amantii islaamaa waan seerri amantii teenya keessa hin hin jirre jirreef godhuun seera nuuf hin keenya keessa. eeyyamamu. Eeyyoo. Amma rabbi rahmata isaa godhachuun akka amantii teenya nuuf hin eeyyamamu. Hin Rabbi eeyyamu. biyya kulleertaa moo kulleertaa eebii raasi eebii rabbi biyya irraa salphisuu jenna malee rabbi haa araaramuuf jechuu hin dandeenyu. Saniifuu silaa islaama ta'ee du'e, rabbi haa araaramuuf hin du'aa hin godhaafi, godhaafi, miskiinaan maqaa isaatiin nyaachisaa. Bas silaa hawwiin kiyya kana, wanni akkana qabeenya dura ta'a akka amantiitti jettu du'aa godhuuf dhabuu agarteemi. Saniititu hedduu sheenaan ta'a. Sheenaa sittaa. Laakiin ammallee rabbi biyya irraa salphisuu Biyya irraa salphisu ammallee aadiidha. Homaatii miti jechuudha. Ani immoo wanni na sheenuuf takkittiisanii jechuu. Maaliif jennaan? Aywa, silaa ilma dhiiraa dalee Ilma dhiiraa ija dalee. Hacaaluu ammallee shamarran isaa ijuma Hacaaluu laaluu laallaa Hacaalu manuuf bas. Garuu akkas ta'e, alhamdulillah, wanni hundinuu. Humaatii miti gaa akkasii keenyaarra waa'ee Hacaaluu kaasnee mustariyaanis boochee haala kanaan garaa keenya buc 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 isin goote, haga nama guutuu kana akka garaan rarra waa'ee Hacaaluu gizee kaasne ni beeyna, namni hedduun keenya onnee teenya keessa waan burqee jiruuf jechuudha. Mustariyaan gizee waa'ee isaa kaastu ni hin dandeessuuf qabu jechuudha. An feesbuuka maqaa isaa Hacaaluu Hundeessaa jaanii ammaan tana bananii faamiluma isaati tura galakkisa. Hacaaluu Hundeessaa jee gizeen dhufe, feesbuuka san gizeen arkeehu maqaa biraatiin, maqaa ilmoo isaatiin takka maqaa haadha mana isaatiin maan banin jee akkatti lola inni Hacaaluu Hundeessaatiin waa poosti godhee gizeen arke, isuma akka waan inni poosti godhee Poosti na godhee fakkaata. Sah, dhuga. Bas hedduu namatti ulfaataa misha, rabbi biyya irraa salphisu. Viidiyoon isa keessatti hin dheeranne sana. Viidiyoonis akka isinitti hin dheeranne haala kanaan waa'ee Hacaaluu kaasne jechuudha isin biraan geenye. Inshaallah gaa warri yaada qabdan koomantii jala nu barreessaa, warri nu jaalattan laayikii godhaa, warri amma dura nu hordofaa hin jirre subscribe godhaadha. Akkasi jechuu qophiin keenya kaarraa waa'ee Hacaaluu fakkaata, mata dureen isaa waa'ee Hacaaluuti. Akkasi, assalaamu alaikum warahmatullahi Deebinu, assalaamu alaikum. warahmatullahi.